Si gaafatan shamarran nama 13,000 olii barreessee qabaa jedhaa jirti. Namoonni kun namoota sanniin keessaa immoo namni torba haga manaatti dhufee Haga manaa dhufee barrii natti tume. Kwaa kwaa kwaa. Kwaa kwaa godhanii jechuudha. እናንተ ወንድሞቼ ናችሁ። በዚህ በኩል ከወሰዳችሁት አፎ እንድታደርጉልኝ እጠይቃለሁ። Azaana dhagaye. Ana uffadhee kaa'aa jiru barrii tumaa dhagaye. A'uuz billaahi mina sheexaan rajiim jedhee gisee eenyu jennaan sagalee durbaa dhagaye. A'uuz billaahi jedhe. Barrii banee beektaa? Barrii banee gabbee abeet jennaan ol seente. Jalaa bahe. Mana dhiisee bahe jala. ምክንያቱም ዩሱፍ አለይሂ ሰላም Kabajamtoota hawaasa keennaa, jaalatamtoota keenna, warra diinaa ofii ija adii fi gurraattiin laalee balaa irraa tiiysu, warra kabajaa fi hormanni dhala ilma namaa ka dhiiraa dubartii isa biratti eeggamu. Haajaan isinitti nu fidde kotteen deemneen dhufne. Kiyyaan Ustaaz Sa'ad Ali Muhammadii fi gara kiibaatiin bitaa kiyyaan Ustaaz Ibsaa Hasan. Martinuu ilmoolee tiyya silaa jara dubbata. Boruu ofiitiif anaan dura dubbadhu naan jette. Komiin takka ta anallee wayita dhagahe shuukaneessite. Tana dura gadi baatee haawwota durba teenna, kabajamtoota dhiirriinii fi ulama'a keenna fagoo kalutti nama haadha qabuu fi obboleettii qabuuf niitii qabuuf ilmoo dhalee qabu shuukaneessite. Kabajamaa obboleessa keenna Ciisaa Rattaa irraa argamtee qalbii teessan cabsite. Ammuma tana natti himanii jama'aan kun naannessanii na qabanii Masjidun Nuuritti waan kana teessisanii natti haasayanii namni martinuu haga dhukkubsate dhukkubsatee ajrii mu'minaa qabaachuu isii irratti walii galle. Mu'minaa ajrii qabaachuu isii irratti walii galle. Isii san fuula Rabbiitiif jecha ilmi kuni nama guddaa kaleessa gamada heddu jire cicciree gara islaamummaa dhufe. Eega dhufellee ulama'a waliin ture. Eegasii caalima guddaa nama sirna qabutti dhalate. Nama maraa qalbiin dhaabatteet mucuca arraba kiyyaati inni jennaan haasawa kana hawaasa keenna dhaqqabsiisuun dirqama nutti tahe ajaja Rabbiitiin. Isin martinuu dhiifama haa nuu taataniif akka waan hin dhagahiniititti of dhageessisuu dhabdanii, akka waan hin arginiititti agaree of dhooggitanii, afownaa lillaahi fuula Rabbiiti. Namni gaafa mirga argate, namni Rabbitti amane gaafa mirga argate namarra ta'a. Mu'minni carraa duniyaatitti hin fayyadamu. Waan asii soorata godhatu fuula Rabbiititti achi dabarfata. Osoma anjaa qabdan liwajhillaahi jettanii afownaa lillaahi haa jettanii fi nama osoo anjaa qabu afownaa lillaahi jedhe hulan jannataa 80 banamtee isa eeydee tafeeten seeni jedhaan jedhe rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Huural eeynii gadi yaasee tafeete keessaa filadhu jedhaan jedhe. Fuula Rabbiitiif jecha awfii haa gootanii jidduun warra shahaadaadha. Jidduun ijoollee jaami'aa Nabi Muhammad irraa baate rijaalihim wa nisaa'ihim. Jidduu warra Rabbii tokkocha shari'aa takkittiidhaan jihaa tokkotti garagalee gabbaruu tokko haa taatu jechuutu isinitti nu dubbise. Namni fojoon sun irraa dhalatte Iisaa Rattaati. Isa kanatu kalimaa ummata keenna dhaqqabsiisuuf deema. Obboleeyyan kiyya itti haa dabaltu eegasii yaada xumura isarraa argattani. Bismillaah Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hawaasa keenna ulfaataa qaali Ulamaa'a wajjiin argamna Sheikh Abdusalaam Khadiir Sheikh Ibsaa Hasan akkasuma Iisaa Rattaa ka guyyaa kaleessaa isin mufachiiseetiniin ture jechuudha Shabaaba lafaa dhufa jira nafaa cufa jira wanni ani kaleessa dubbadhe sun dogongora in dogongore Hawaasni Islaamaa ka addunyaarra jirtanii fi ka lafarra jirtanii fi ka onlaayinirra jirtanillee dhiifama isin gaafadha jedha afaanuma isarraa dhageettan baarakallahu. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ብዙ ነገር ተወርቷል አውርተዋል ማለት ነው ኡስታዞቹ። ስለዚህ እኔ ማብዛት እና ማስረዘም የለብኝም፣ አጠር አድርጌ ልናገር። እኔ ወላሂ እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እኔ ብዙ ነገር አውርቻለሁ። እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እና jechi kaleessa obboleewwan fi obboleettii tiyyaa mufachiiseera waan ta'eef kanarratti jecha anillee jechi jedhamuun qabne jedhee sababa emotional ta'uu danda'a. Kanaaf dhiifama akka nu gootan isin gaafadha dhiifama. Barakallahu fiik.